Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqa tokkoon ameen. Kabajamtoonni maatiiwwan Waaqayyoo bakkoota garaa garaa kan jirtan, biyya alaas biyya keessas kan keessan, karaa miidiyaa kanaan hundi keessaniyyuu anaan kan ilaalaa jirtan, nagaa Waaqayyootiin nagaan isin gaafadhaa. Akkam jirtu? Waaqayyoof haa galatu malee ani nagaa kooti. Inni hunduma keenyaaf nagaa nu laatee sa'aatii kanaan kan nu ga'e Waaqni keenya, Waaqni jaalalaa, Waaqni nagaa, fayyisaan keenya, qorichi keenya, Durbee Durbee Maariyaam, Yesuus Kiristoos maqaan isaa kallattii hundumaatti kan galatoome ulfaatu haa ta'u. Maqaa isaa dhoofnee maqaa shannisuu kan nuuf hin danda'amne fayyina addunyaa kanaaf wabii cubbamootaa kan taate yeroo hundumaa waa'ee addunyaa kanaa, waa'ee saboota ishee, waa'ee ilmaan ishee, mirga ilma ishee dhaabbattee kan kadhattu maqaan haadha keenya Durbee Durbee Maariyaam kan kabajame kan ulfaatu haa ta'u. Yeroo hundumaa kufuu keenya, ka'uu keenya, deemuu keenya, yeroo hundumaa kan nu eegan bitaa keenyaan, mirga keenyaan, yeroo hundumaa aboo Waaqa isaan irraa fudhatanii kan nu gargaaran, kan nu jaallatan, kan ol nu qaban, maqaan ergamoota isaa, qulqulloota isaa, ergamoota isaa fi toloota isaa kan kabajame kan ulfaatu haa ta'u. Ani maqaan koo Faarfataa Sinisaa Lamaan jedhama. Kana fuuldura keessa jiruuf walaloo mata dureen isaa nama lalee jedhu isiniif qabadheen fuuldura keessan jira. Walaloo kana isiniif walala amma na dhaggeeffattu, na daawwattu, Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u. Ameen. Nama lale. Maqaa keetu anaan nama lale, kanaaf si waama ammas dursee. Si tajaajiluutu kan kooti, walaloodhaan akkas tumsee. Waaqa garaa kiyyaa michuutti maxxannee, Waaqa garaa kiyyaa michuutti maxxanee onneen koo laate. Si'aamni Yesuus ana gatamaa kee kan barruun kee baate. Midheensi eebbisaa karra balbala kee hin lamu xiyyoo. Isa diinni xate ija kootu arge osoo lubbuu kiyyoo. Isa diinni xate ija kootu arge osoo lubbuu kiyyoo. Bagamoota Yesuus koo jaalladha jaalladhi, ansiina waaqessaa hunda gararraatti. Iddoo inni jiru saafaan nama gubu isaan ilaala. Kan sitti abdate leenca sodaachisaa boraafatee lafaa. Kan sitti abdate leenca sodaachisaa boraafatee lafaa. Isan bara dheeraa kuusee kaa'e, isan mari'adhe balbala kee taa'e. Mana walalaa raajii keessa guddaa, abbaa uumamtootaa Waaqa addunyaa hundaa. Abbaa uumamtootaa Waaqa addunyaa hundaa. Kan sitti of kenne, kan sitti imale eebba kee dhaalchifta. Kan sitti barbaade beela quufa maannaa keenya jifta. Harka qabbana kee gubaan qabbana hidhadhee gogejiifta. Abbaa jaamaa duudhaa biyyi si abdata hidhaa keenya hiikta. Yesuus Kiristoos ati kattaa keenya da'oo abdachiisa. Mana kee buluutu wanta hundumaarra nama gammachiisa. Mana kee buluutu wanta hundumaarra nama gammachiisa. Isa hiyyeessota takkaan gufachiifne, daandii isaa tottolaa kan nama gufachiifne, fokkisanii jedhee isa naman dhiifne, dhiphuu keenya laalee isa gadi hin ciifne. Isa hunda baatu abbaa garaa laafa, jaalallee lafa onaa isa gaafa saafa. Yeroo abdii dhaban mul'anni nu sobe, yeroo boonu teenyee mimmaan nu cophe. Jajjabinaan dhufa galaa harka guuttate, Waaqa akkasii qabna firri yoo dhugate. Waaqa akkasii qabna firri yoo dhugate. Beekaa beektotaa hundumaafuu hayyu, dhukkuba hammaataa akkuma isaan fayyu. Waaqa jaalalaa, Waaqa argama nagaa, adii lubbuu keenyaaf inni taate ragaa. Waa'ee kee dubbachuuf onneen koo dhiitate, gabrummaan saba kee hin qabiin hiixate. Gabrummaan saba kee hin qabiin hiixate. Kanan kuuse kana galata marrootiin, muqqa'eera diinni malata mardootiin. Cabdeetta jedhanii boqodhaan boortuutiin, ergamoonni Waaqa haa dhufan seefiitiin. Ammas kan kee tuttuqee na kaasa, yoom maal jedhe gooftaan gatii kee baasa. Gabrummaa seexanaaf kaadhimamne turre, siin keessa dabarre liqaa gaddaa murre. Yaada kee nurraa takka hin dachiirre, fannoo kee qabanne kiyyoo diinaa cirre. Hafuura keetiin nuti erga golgamne deemnee tarkaanfanne. Wanti lubboota Kiristoosumaa kun yoom irraanfanne. Hirkoo ati nuuf dhaabde nu jalaan sochoone ammayyuu nu eega. Mee yoom fedha inni oolmaan kee waa meeqa. Gaafa eebba keen godoo qoxxollitte, hinaaftota koo bashaggootee fitte. Har'a sana biraa hin hafiin ijji kee, toora kee irra jira faaruudhaan ilmi kee. Toora kee irra jira faaruudhaan ilmi kee. Ati hayyuudha abbaa kalaqa uumama mara.
harki waaqummaa kee nama marara. Jechati dubbattu seera ati baaftu qajeelaan asirri. Numi ijoollee kee yoo waan dhowwattu si qofaa dhufee jaalalaadhaan bulchitas hin jijjiiru balli. Dhugaadhaan jiraata karaa kee ba'u darbe. Safuudha hojiin kee dubbatamee dhumu. Du'aa kafanamee isa lubbuutti uumu. Mandarrii Yuuyyotaatti banan diigame. Mikaa'el Sammiirraa unuuf ajajame. Daangaa darbuuf jirraa hulaatu baname. Lafa lixaa dhabdee budaatu ganame. Lafa lixaa dhabdee budaatu ganame. Nuti cubbamoota yakki nurraan siifne barri keenya qore. Maasiif daarii keenya irratti eeggata walore. Hoolota keenya surbootatu caale. Qamadii keenya singirdaa dadhaale. Jira waraanee kan nu okkochiisu. Waamee saba keetii kan wangoo nyaachisu. Waamee saba keetii kan wangoo nyaachisu. Amma garuu waan dhibee jira keessa koo naanna'e. Dhiiga lammiif burqaaf laftatoo tarsa'e. Kaan wangeela kee otoo raggaasisu. Kaan immoo mana kee otoo ijaarsisu. Akindaamaa taate dacheen kuni gooftaa. Akkamiin jiraannaa nuuf kennime tooftaa? Akkamiin jiraannaa nuuf kennime tooftaa? Yeroo namni nama akka isaa nyaatu. Yeroo dabarsee bineensaaf wallaatu. Yeroo eebboo qaree haadhoon waliif baatu. Kichuun abdii borii yeroo biyyoof taatu. Yeroo abbaan irree aangoo isaan nutumu. Roorroodhaan marfame sabni kee yoo dhumu. Haamaan fannoo isaa deebisee murate. Moo seera kee hatee gurgurate? Moo seera kee hatee gurgurate? Boolii aduu hafee sanyiin isaa dhokate. Hammaatichi jinni garraamii fakkaate. Maaloo yaa Waaqayyoo Waaqa jaamaaf argu. Waaqa duudhaaf dhaga'u Waaqa gogaaf margu. Duuba keenyaan fayyaa taane malee. Mar'ummaan keenya jira waanti gale. Beekaa hedduun dhabee iddoo dhibee keenya. Situ beeka Iyyasuus kottu gara keenya. Situ beeka Iyyasuus kottu gara keenya. Situ aangoo qaba humni kee sibiila. Haamaan diinni keenya dhahicha kee jiila. Jiraanneerra baay'ee ba'aa isaanii baachaa. Hamma yoomiif turraa buddeen gaddaa nyaachaa. Ati Ilshaadaay hundumaa dandeessa. Imimmaan saba kee kan eessa keessaa. Osoo gidiramnuu baraa bara ceena. Nutoo seenaan keenya jijjiirame seena. Ammayyuun haroomneen kosiin bara dhibba. Keenya farri meerree lammiitu lammii jibba. Keenya farri meerree lammiitu lammii jibba. Galatooma walaloon kun kutaa baay'ee qabaa. Itti fufaa kutaa itti aanu yeroo eegaa.